Baga gara EL Academy nagaan dhuftanii viidiyoowwan garaagaraa barumsa wajjin wal qabatan ni argattu. Kanaafuu chaanalii kana subscribe godhaa, like gochuun namoota isaaniif fayyada jettanii illee share gochuun hin dagatina. Chaanalii kanaan afaan Oromoodhaan barumsa ni argattu, akkasumas afaan Amaariffaa, afaan Ingiliffaa, akkasumas herreega dabalatee barumsa barbaadan yeroo fi bakka osoo hin daangessin karaa onlaayiniin yookaan sarara keessoon barachuu ni dandeessu. Namoonni karaa keessoon barachuu barbaadan bilbila viidiyoo kana jala jiruun karaa Imo, WhatsApp fi Telegramiin akkasumas miidiyaa hawaasummaa kamiyyuun nuun argachuu ni dandeessu. Barumsa haaraadhaan immoo kan qabannee dhufne sagaleewwan afaan Oromoo akkamitti dubbisuu dandeenya? Sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa afaan Oromoo akkamitti adda baasuu dandeenya kan jedhu qabannee dhufneerra. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti yoo ilaaltanii sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa sirriitti adda baasuu dandeessu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluu irraanfatina. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti deemna jechuudha. Akkuma beekamu qubeen afaan Oromoo bakka lamatti qoodama. Qubee dubbifamaa fi qubee dubbachistuutu jedhama. Qubee fi qubee walitti maal ta'a? Sagalee ta'a. Sagaleen immoo sagalee qubee dubbifamaa fi qubee dubbachiftuu walitti yeroo dhufu sagalee ni uumamaa jechuudha. Sagaleen sun sagalee gabaabaas ta'uu danda'a, sagalee dheeraas ta'uu danda'a. Kanaaf sagalee dheeraa kan ta'u akkamidha? Sagalee gabaabaa kan ta'u akkamidha kan jedhu har'a sirriitti kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf sagalee dheeraa kan jennu qubee dubbachistuu tokko ta'e yeroo dhufudha. Sagalee gabaabaa kan jennu qubee dubbachistuun tokko taate yeroo dhuftudha. Sagalee dheeraa kan jedhu immoo qubee dubbifamaa ittaanee qubee dubbachistuu lama yeroo ta'udha. Kanaaf fakkeenyaadhaan sirriitti ni ilaalla. Amma gara barumsa keenyaatti deemna jechuudha. Sirriitti na hordofa. Akkuma argitanii iddoo kanatti A tokko jira. Asitti immoo A lamatu jira. Kanaaf kana yeroo dubbisnu A jennee dubbisna. Gabaabaadha argitanii A jennee dubbisna. Isa kana immoo akkamitti dubbisna? A jenna ni dheerata. A. Kanaaf sagalee kana qubee dubbifamaa wajjin yeroo dubbifamu akkamitti dubbifama? Kana A waan ta'eef akkamitti dubbisna? B. Inni kun immoo ni laamaa qabu akkamitti dubbifama? Ba jennee dubbisna jechuudha. Asis akkuma kana caa jennee dubbisna. Inni itti aanee faa argitanii? Inni tokko qabu fa, inni kun immoo faa jennee dubbisna. Sirriitti hordofa, sirriitti ilaala. Sagalee akkamitti akka dubbisu sirriitti ilaala. Inni itti aanee jiru na maaliif? Waan ta'eef na asii naa ni dheerata. Naa. Kanaaf yeroo hundumaa qubee dubbachistu tokko yeroo ta'u sagalee gabaabaadhaan kan jedhu qaba. Sagalee dheeraa yeroo ta'u sagalee akkasii dheeratu qaba jechuudha. Kanaaf yeroo barreessitan illee yeroo dubbistan illee sagalee kanaan hubachuudhaan barreessullee dubbisuullee qabdu jechuudha. Inni itti aanee jiru qubee dubbachistu E'dha. E asitti akkoo jirti, as immoo E lamaa jira. Kanaaf asii E gabaabaadha. Argitanii? E. Kanaaf asitti D jenna. Argitanii? D. As immoo D. Sirriitti hubadhaa. Asii G. As immoo G yeroo tokko taatu G. Asii K. As immoo K jenna. Asii C. As immoo C. Garaagarummaa qaba. Sirriitti hubadhaa. C. As immoo C jenna jechuudha. C jechuudha. Inni itti aanee kan jiru qubee dubbachiistu maalidha? I.
i iddoo tokko yeroo gabaabaa taatu i asimmoo i argitanii i jenna jechuudha. Kanaaf yeroo qubee dubbifama wajjin yeroo dubbifamu akkamitti dubbisna? hi asimmoo hi asimmoo ji asimmoo mi sirriitti hordofaa sagaleen kun mi asi mi asitti si asimmoo si jenne ni dubbisnaa jechuudha. Eeshi dubbachistuun inni taane jiru maali? Dubbachistuun inni taane jiru maali? Oodha. Akkuma argitanii oodha. Kanaaf maal jenna? Bo. Argitanii o. Asitti o lama yeroo ta'u maal ta'a? O tokko yeroo ta'u o. Kanaaf sagalee kanaan dubbifama wajjin illee dubbisna jechuudha. Kanaaf yeroo dubbifama wajjin dhufu bo ni ta'a. Tokko waan ta'eef bo. Lama yeroo ta'u bo ni jenna jechuudha. Eeshi ittaanee jiru ko ni jenna. Ni kun immoo lo jenne dubbisna. Inni taane immoo ro tokko yeroo ta'u ro gabaabaadha argitanii ro lama yeroo ta'u hin dheerata ro jennee ni dubbisna jechuudha. Qubeen dubbachistuu inni dhumaa fi maal jedha? Uudha. Kanaaf unis akkuma sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa ni qaba. Kanaaf tokko yeroo ta'u akkamii gabaabbata u jenna. Maal jenna? U jenna. Lama yeroo ta'u sanii cu jenna. Kana fakkeenyaaf cu kanaaf cu jenna. Argitanii cu jenna. Kanaaf cu ni jenna jechuudha. Asimoo fu tokko waan taateef sagalee gabaabaa qaba. Fu jenna. Inni taane jiru inni taane jiru moo asi u tokko duwwaa miti. Kanaaf ni gabaabbata. Lu jenna. Asoo lu argitanii lu ni ta'a jechuudha. Inni taane jiru moo maali? Qu. Maaliif sagalee gabaabaa waan ta'eef gabaabsine qu jenna. U waan ta'eef qu jenna. Asitti immoo lama waan ta'eef inni dheerataa mitire qu jenna jechuudha. Qu jennee kan dubbisnudha. Kanaaf yeroo hundumaa yeroo barreessitanii taanaan yeroo dubbistanii yeroo shaakaltanii maal gootu sammuu keessanitti jecha isin barreessitanii sagalee barreessaa jirtanii sagalee dheeraa moo sagalee gabaabaa qaba. Afaan keessan irratti yeroo dubbistanii yeroo deddeebitanii jettanii sagalee dheeraa ta'uusaa fi sagalee gabaabaa ta'uusaa sirriitti baruu beekuu dandeessu. Yeroo hundumaa sagalee kun tokkoo sagalee lamaa fi isaa ol walitti finneeti kan jecha tokko barreessuu dandeenya. Kanaaf sirriitti sagalee adda baastaniina jecha barreessuuf dubbisuun isin rakkisu jechuudha. Kanaaf barumsa akkasii kan isiniif gadhiisnu ta'a gara fuulduraatti chaanaalii kana sabiskiraayibii goone taanaan sabiskiraayibii godha. Maatii ta'a isiniin jenna. Laayikii sheerii gochuullee hin irraanfatina. Namoonni caalmaatti sirriitti barachuu fi yeroo keessanii mijeessitanii yeroo sa'aatii isaa eeggatanii yeroo boqonnaa keessanii namni barachuu barbaadan namoota biyya alaas biyya keessa kan jiraatanii barachuu ni dandeessu. Bilbilli keenya viidiyoo kana jalaa jira. WhatsApp irratti, Telegram irratti akkasumas imo irratti nu argattu. Barumsa afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa, Herreega haala sii galuu danda'uun yeroo gabaabaa keessatti ni barachuu dandeessu jechuudha. Barachuu dandeessu. Haaloo nuun jedha nu argattu. Barumsa keenya har'a kana fakkaata.
amma dhumaatti nu daawwattaniif galatoomaa jenna. Nagaatti. Ciao.